Bareen kan odeeffannoo ispoortiiti. Odeeffannoo ispoortii keenya immoo ispoonsara kan nuuf ta'e baankii Awaashidha. Baankii Awaash guddaa galateeffanna. Leenjisaan garee biyyaalessaa Itoophiyaa hubatuu abaatee taphattoota 26 waamicha taasisan. Waancaa addunyaa kuwaatara qopheessu irratti hirmaachuuf tapha gulaallii taasisaa kan ture gareen biyyaalessaa Itoophiyaa taphoota hangamaatti taphateen qabxiin galmeessee murkichi ala taasisullee taphoonni gulaallii lama hafaniiru. Haaluma kanaan waaliyaawwan tapha gulaallii garee biyyaalessaa Gaanaa fi Zimbaabwee waliin qaban irratti hirmaachuuf taphattoonni hanga kibxata dhufuutti riippoortii akka taasisan waamichi dhiyaateera. Garichi sadaasaa lama Afrikaa kibbaa Johaanisbarg irratti, sadaasaa shan immoo Zimbaabwee Harare irratti taphoonni hafan lama ni taphata. Leenjisaan waaliyaawwan hubatuu abaatee taphattoota kanaan dura garicha keessa dhufanii turan Fireew Geetaawun, Ahmed Rashid, Haydar Sharafaa, Daawatteessaa fi Fireew Salamoonii waamicha dhiyeessaniiru. Taphattoonni kunneen tapha garichi kanaan dura taphate irratti kanneen hin hirmaannedha. Beetkiing Pireemiyer Liigii Itoophiyaa torbee sadaffaatiin Faasil Jimmaa Abbaa Jifaar 4-0 injifate. Faasil taphoota liigichaa barana taphate sadanuu injifachuun qabxii 9 wayita galmeessisu Jimmaa Abbaa Jifaar immoo sadanuu injifatameera. Tapha kaleessa taphateen Faasil wayita 4-0 injifatu Bazzaabbii Maallayyoo Faasiliif galchii 2 lakkoofseera. Yaareed Baay'ee fi Naatinaa'el Gabra Gorgis immoo galchiiwwan hafan galchaniiru. Baardarii fi Walqixxeen immoo tapha isaanii 1 qixaan goolaman. Beetkiing Pireemiyer Liigii Itoophiyaa Ralleettifuun waareen booda sa'a 8 irraa eegaluun walmurkiin Buna Itoophiyaa fi Sabbataa gidduutti taasifame galchii malee 0-0 xumurame. Sa'a 12 irraa eegaluun immoo Raayyaa Ittisaa fi Bulchiinsi Magaalaa Finfinnee waliin morkachaa jiru. Strike from Gilmar Disasa. And that's a clear penalty. Fitzumalemo! 1-1! Bahirja Abak! And the calmness of Fitzumalemo. Walmurkii Pireemiyer Liigii Ingilaandii torbee 10ffaan Arsenaal, Cheelsii fi Manchester United morkattoota isaanii.